kanammoo ragaa dhugatau ijoollee warra ijoollee abu sabraddiin fide ka sumayyaa fide ka kayrii fide amma gasii kan ragalchee isinii raayisiisuu hin danda'a. Hamzaan faantilee nama fidan reedillee nama fidan ijoolleen isin beektan baay'een nama fidaa baatii torbaan dura kamaxxaa maxxaa kaalmaxxaa birriin kafalamu jiru jechuudha. Amma isinii galee amma warri ragaa jettu amma tokkuma na dhageeffatte amma kana jidduutti yoo namittiin sumayyaa barabbarte sumayyaa fi namittii fi rabbi jiddu fiizaan baatii torba asi ka yoo namni hafe kafalamu baatii torba dura hin turre wanni kun waggaa lama eega isiin kafaltee baatii waggaa tokkoof baatii sadiiti ka kafalamuu eegalee jechuudha. Isinii galee miti kanarra dhaabbannee tikkeetii mallaqaan muranii fiizaan hin kafalamne tikkeetii biyya kana meeqa akka ta'e onlaayinii jira waggaa kana meeqa akka ture sarchi go'anii amma haala kanaan akkam jechuudha birrii tikkeetii murte malee sanuyyuu ragaa hiyyuu hin qabu waraqaa fiizaa namitti illee hin qabu jette sumayyaa illee hin qabdu waan ragaa hin qabne immoo uummatni illee amanu ati illee nu murte jechuun hin ulfaata warri sumayyaa jaalattanii fi sumayyaa illee deeggartoonni sumayyaa wanni murtan wanni gootayyoo jiraata akkuma kiyaadheen gaddo godhatan waan akkanaa goone jettanii ifidensii fiddanii waan kaan immoo miskiintitti deebisuudha jechuudha. Dhugalleen kanuma jechuudha. Ani wanni arge kana. Ka kanarraa hafee daawwattoonni as jala jirtanillee jirtanii ummanni asirra jirullee jira. Warri mootuu ragaa jettan immoo afaan Oromoon beeytan natti fakkaataa baatii torba achi fiizaa muranii birrii yoo namni dhufe malee hin kafalanii isin jedhaa ragaan isin barbaadan kamire silazii namittiin yetaballaa birrii yellam naan jette afaan ufiitiin yetaballaa birrii yellam jechuun birrii nuti ka fiizaa hin fudhannee yookiin hin kafallee jechuu birrii lafa jira jechuudha bar ragaa maal barbaada uummanni afaan Oromoon beeku yetaballaa birrii yellam naan jette namittiin naan jette kana waan namittiin afaan ufiitiin jette isin galee miti lakki nyaadhamtee kafalle ka jedhu mootu nyaattan jaanire yetaballaa birrii yellam jette ragaa maali ka barbaadan uummanni maal ta'esin garam dhageeffatan afaan Amaaraan beeytanii yetaballaa birrii yellam naan jette namitti wani koomentiitiif qoy sirritti haa deebi'uufi haa irra isinii bahu bakkuma sanii fa'aa gootuuf barbaadeef yetaballaa birrii yellam jechuun birrii nyaatame hin jiru jechuu jaran warri ragaa jettan nyaatame isin hin jiraan jiru bar hin nyaatamne akkas jechuudha. Qoy sumayyaa tanaa zingenne sumayyaa lamaanuu wanni namitti naan jette kana waraqaa sii fiduuf mootu sumayyaan immoo fiizaa tolchisiiftee naan jette anarraan tolchisiiftee jette isin gala miti anarraan tolchisiiftee jette tikkeetti illee muree jette ani uhudii iftaanii deemuudha waan ta'eef baatii jaha ga'ee jette eega uummata wajji kontaaktii godhuu dhiisee dalagaa san ofirraa dhiisee silkillee siimii san ofirraa dhiisee lafa kaa'ee naan jette isin gala tikkeetii san fiduu dandeettaa fiizaa san fiduu dandeettaa jennaan fiduu hin danda'uu ani biyya kana keessa deemuu barbaada ani ummata Masrii biyya kana wajjin kontaaktii wal godhuu hin barbaadu naan jette yoo amante afaan mukiyyaa kana amani yetaballaa birrii yellam fiizaa sartanaal jette bakka kana isin walitti firoomsitanii anamma akka ilaalcha kiyyaatitti mumkin wanni akka tikkeetaa murawwayii jiraatun mala fiizaa waggaa lama dura hin kafalamu yeqarraa birri nafe yoo jiraate yoo danda'ame guutu yoo dadhabe immoo akkuma kiyaarii dheengadda waa wayii sumayyaan deebiftee fi sumayyaan tun illee xiqqoo hiriyoom irraa ilaalte irraa dhaabatte osoo walitti araarsitanii natti tola carraan keessan ustaaza dubbadhaa waan an jedhe kana dhaabadha. Osoo ustaazatiin dabarsii waan xiqqoo ifa akka gootu barbaade akkasuma gaafattee dhiifte immoo sumayyaa irraa birrii hagam akka fuute wanni isin sitti himte jira. Akkuma dheengadda kiyaar abdii godhe dubbiin. Isin galee miti. Kana keessa gibbiin uumamee sababaa sanii nama meeqa wallole kiyaar. Isin galee dubbiin akkasi. Alaa kulli haal. Amma wanti namittiin jettee sumayyaan meeqa sii kennite meeqan fiizaa tolchisiiftanii an jennaan የተበላው ብር የለም ግን ፊዛ አሰርተናል ልጅቷ በራሷ ችግር በተነሳ ነው የቀረችው በእኛ ችግር አይደለም ናጀት
yeroo kana birrii meeqaan tochisiiftanii Sumayyaa irraa meeqa fuutee jedhan አንቺ ከሱማያ ስንት ነው ተቀበልሽው ጊዜ ምንም የተበላ ብር የለም ናንጀት ሱማያ ራን እንፉኔ የናነ ዲበካሳ የለ አሁን ማንጋላ ይሄርኩ ነው ሌላ ጊዜ ደውላለሁ የተሳል ስልኪን ራካሱ ዲድ እሲ ሰኔ በከነ ደባፈቹ በርባዴ የጀተካ አስሊ ማሊ ሰገሌሽን በነደ ኢፈማ ሱሜ ሰገሌ ከነሙ አስሊን በከተኮት ያ ኢላሉ ሱሜ ሜነ ደገ ወሶ ሰገሌን በንንዱራ ኢላማ ዋንጎቱ ጀልቃ በየቻ Dabu mastai asli itai nam tokko si agafatu jalqaba afaan keetiin dubbadhu osoo sagalee hin banne waan jiru jecha lakki birrii hagana itti kenne jedhii afaan keetiin dura dubbadhu. Ifama himatamtuudhaaf carraa kennan ifama guddaa. Ani himattuudha waan ta'eef sibiran geenne ishirraa yaada akka sibiran geenne sibira asli ma dabare yaada kenne totti abdi atau mena ega abdi atau isa ka atau nam tokkon gaafattanii dura afaanuma keetiini himi jecha achira dhaabattee yoo uummanni si amanuu dhabee sagaletti tartaa sagaletti jarjarisin jechuu fi namittiin kun yataballaa birrii yeellam jette asliin adda baasellee gaafatee gaafii isaallee diddeetuma harkaa cuftee tanamee ati maal jettaan uummata nam tokkotti tara gaafadha yookaan abuumaas yookaan abdii yookaan asliin jecha. Asliin gaafadha. Asliin dabarenu kenniti asli abbaa baluu yaada kana godhen jira kana xumureen jira asin immoo gaaffii biraa waan gaafattanu qabdu jedhiti dabarenu kenniti ishee asli. Aye ustaadha dubbadha. Asuma dhiifama jara keenya wanni qajeelfama isinii kanneen walumaan dubbitana. Beeyta aqala maara jara lamaan kana yoo rabbiin if gubbatti hin sodaanne isaan lachuutu dhugaan takkan bahu Sumeeyyaa biraas waan jiru jira tana biraas. Dhaggeeffadha. Sumeeyyaa mataa jarri waan biraarra waliin lolle waliin arrabsine. Birri walii kannuu namni wal dideen jiru jaran dhaggeeffadha. Hattuu namaan hin jedhan. Hattuu jechuun qabeenya kee akka ati quban qabne saamtee jechuudha. Waan saamte. Waan wal amantee walii kannite saamte jedhamu. Walii gallee waan raawwadhu irratti wayin si raawwadha walii kannite. Warri azilaa waa barreessan ijoolleen pheenxeetis ifeega. Ijoolleen islaama rabbii keessanii sodaadha. Hunda siif azilaa warri mooditaraa yaasa namaa hattuu namaa jedhu hattuu jechuun namaan gal warri koomentii taragaa'e warri koomentii abeenya namni akka qaamni biraa aslii miti waan kun akka asliitii miti haqa xiyyaa miti haqa tokkummaati miti haqa abdiiti miti akka namummaati akka islaamummaati akka sabaati dhufne haqa namaa baasna jenna lamaan irraa tokko dogoggora haqni maallaqa isiiti maalleen isa kun maaliif kanname biyya masriitittiin dhufaan eenyu nafide eenyu maal na godhee miti abalu fuudhi abbaan manaa isiin laallatu isiis abbaan manaa isii kan gartee kanaadaa jiru laallatu abbaan manaa kaan isin laallatu walii galteef namni dirqee qawween irraa fuudhen jiru Sumeeyyaas tunis qawween itti dirtee irraan fuune wal jaalattee wal beetti waliin galtee walii kannitee miti dhugaan isin ma dhaggeeffadha birri Sumeeyyaa waan gaadhu Sumeeyyaa birri 200,000 fi maal 40 30 20 jettan san kannitee moo sittin kannine Sumeeyyaa kennitee jiru gooba birri si kannite san maalin itti naa godhu jettee si kannite viizaan ala laksisinaan jettee viizaan adala isette viizaa san daleessifteefi okay viizaa san daleessifteef wal quba qabdan waliin haasoytan waliin haasoytan hangam takka ga'e eega viizaa san daleeydaniif I think bara 2024 akararra na fakkaatoon dogongoruu baadde okay eega viizaa daleeydee viizaa Awuroopaati moo viizaa Masriiti Masriiti viizaan sangee sittis ni dhufa qoy Sumeyaan boomaaf hin obsitooti bakka taa'ee sume an kana anesan raafii xoofi waan takka okay abshiro bara haqa keetii bara sama baasuu fi bara keetii isiirraas dhara kana kijiba kana kaa'u maqaa namarra kaa'u naman dhibdu asli irra gabbee boruuf kijiba kaa'uu hin dandeenya waliigalee salphoodha sanuu dubbii takka namaa fixa rabbii fixa tokko ofii fixan jedhan jara keenya birri isaan lachuu asli waliin dinne walii kannu Sumeeyyaa meeqa sikkannite naan jette meeqa sikkannite? 220 harkaan sikkannite moo akkaawuntiin sikkannite? Akkaawuntiidha. Akkaawunti sikkannite. Birrii sana kennameef akkaawuntii kee kennameef moo asii namichi as jiru akkaawuntiin fadhaa haa ta'u ati amanuma jechuun kana na amanuu qofa takka amanuu didu birrii akkaawuntiin sikkannite akkaawuntii eenyu irratti sikkannite akkaawuntii kam irratti? Akkaawuntiin keeti. Okay, account san sikkannite process waan son godhu visa waan passport number barbaachisa ID number barbaachisa maqaa number barbaachisa irraa fudhattee kana gootee feeti passportidha okay gooteef eega gooteefi gartee visa san argattee dhuftee isiin biyya deemtu san waan san deemtee fakkiin dhufne ishee turite yeroo
Maaliif diddi? Keezii biraatiin bal'inaan waan sanaa ta'uun feene beekatu. Jechuun gabaabduu meetta agartee mootummaan na dhorkee deemuun feene hin feene akkana eegaa takka waan takka godhamna. Asumarraan si fura dandeettu naan jedhan. Okay. Hayyee tole. Sumayyaa tanaan gaafadha. Sumayyaa amboo. Salaamu alaikum. Hojii keessaan jira jarjarutti jira jirana wallahi. Achi beetiin ala gara alaa kana gabbeetiin waan ni dhufe. Sumayyaa. Sumayyaa amboo bana dhume maayiki. Asli gabaabsumaaf gara. Wata kana maal lafa kana. Abeet. Sumayyaa. Sumayyaa. Nagaan jira marhaba. Salaamu alaikum. Abeet. Abeet nagaamu. Hin dagaamama. Na dhageessu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga jiraatte nama jiruutu haasawe. Dhagaara. Okay waan jette birriin agartee isin birriin